Jira jirtuu hordoftoota keenya warroonni chaanala kanaaf haarawaa taatan subscribe gochuun maatii kennataa isiniin jennam. Har'amee waa'ee qubsuma Oromoo Arsii kitaaba seenaa Oromoo hanga jaarraa 16ffaa jedhurraa waan dubbise gurra isin buusu qabadheetiin jira. Hanga xumuraatti na hordofa. Oromoon Arsii godina Arsii Bahaa, Arsii Lixaa, Kibba, godina Shawaa Bahaa fi godina Baalee walumaa galatti godinaalee 4 keessa kan jiraatudha. Daangaan isaa gara kaabaatiin laga Hawaas, gara kibbaatiin ilka Qarree, gara bahaatiin laga Waabee, laga Ijirsaa, gara lixaatiin laga Billaattee fi Gannaalee akka ture ni beekama. Damee Sikkoo keessaa hangafa ta'uun kan himamuu fi bullaalla hedduminaan qubatee kan jiru gama kaabaatiin haga laga Roobeetti. Kana malees gosa bullaallaa keessaa hammi tokko naannoo Waajii fi Jaawwiin qubatuu waliin wal keessa jiraatu. Gosti guddaan Wacaalee jedhamu immoo laga Roobeetii kaasee hanga tulluu Guuguutti kan qubatee jirudha. Qabiyyee bullaallaa fi Wacaalee kan adda baasu laga Roobeetii. Wurtuun qubsuma gosa Waajii aanaa Sireetii. Kanaan ala gosti Waajii muraasni Dhundhuma kan jedhamu Gobeessaa fi Agaarfaa gidduutti kan argamu ka'ee hanga Boqqojjiitti akkasumas bakka Gaadoo jedhamu kaabaa kaasee hanga daangaa Silxaanaatti qubataniiru. Bakka kanaan alas miseensonni gosa Waajii kun Xiijoo keessa hedduminaan qubataniiru. Gama biraatiin handhuurri qubsuma gosa Jaawwii Arbaa Guguu. Damee gosoota Sikkoo keessaa handhuurri qubsuma isaa godina Baalee keessaa kan ta'e gosa Illaanii jedhamudha. Hedduminni gosa Illaanii kan qubatan Gindhiir keessa eegguu ta'u hammi tokko immoo Raayituu Gooroo keessa qubatanii jiru. Lakkoofsi isaanii kan xiqqaate gosti Illaanii godina Arsii aanaa Heexosaa keessa kan qubatanis jiru. Asii olitti kan eerreen alatti dameen gosoota Sikkoo keessaa godina Baalee kan jiraatanis ni jiru. Haala kanaan gosa bullaallaa kan ta'an Agaarfaa, Manna, Angeetuu naannoo Gobiya jedhamuu fi Gololcha keessa Kubbaayyuu bakka jedhamu qubataniiru. Miseensi gosa Wacaalee aanaalee Gaasaraa fi Gooroo kibba aanaa Raayituu qubataniiru. Akkasumas gosti Jaawwii Gindhiir qubateeti jira. Gosoonni guddaan 7 mandoo hedduminaan kan isaan qubatan laga Gannaalee fi Waabee jidduudha. Naannoon qubsuma kanaa naannoo laga Waabeetti kan argamudha. Hanga ilka Qarree daangaa Gannaaleetti kan ejjatudha. Magaalaa Adaabbaa irraa kibba qabatee naannoo gaarota akka Sansalaataatti walitti hidhaman Qilee Hoshaa kan jedhamu naannoo Dodolaa qubatanii kan jiranis ni jiru. Naannoon kun magaalaa Dodolaatii jalqabee gara lixaatiin hanga magaalaa Seeroftaatti aanaaleen Assaboo fi Kokkossa dabalatee hanga daangaa uummata kibbaatti fulla'a. Kana malees miseensonni gosa Raayituu aanaalee Gooroo, Gura Dhaamolee, Adaabbaa, Dodola, Sinaana, Walaabuuf Manna, Angeetuu keessa hedduminaan qubatanii jiru. Hordoftoota keenya seenaa Oromoo hanga jaarraa 16ffaa kitaaba jedhu keessatti waa'ee qubsuma Oromoo Arsii isin biraan gahaa jirra. Qubsuma gosoota Utaaf Wayyuu addaan kan baasu daandii Finfinnee ka'ee magaalaa Kofalee qaxxaamuree hin darbuudha. Daandii kanarraa gara lixaa kan qubate Waayyuu yeroo ta'u gara kibbaatiin ammoo Utatu qubatee jira. Utaan daandii magaalaa Shaashamannee irraa ka'ee gara magaalaa Dodolaa deemu qabatee hanga riqicha laga Waabeetti qubateera. Walumaa galatti Utaaf Waayyuu laga Waabee fi laga Looyyaa qabatee hanga laga Angeetuutti qubatanii jiru. Godinuma kana keessatti wirtuun Waayyuu aanaalee Mannaa, Angeetu, Gobbaaf Dodolaadha. Daangaa godina Shawaa Bahaa keessattis Waayyuun hedduminaan akka argamu kitaaba kana keessatti eeramee jira. Damee gosoota mandoo keessaa inni tokko immoo Maanama yogguu ta'u hedduminaan kan qubatan Sinaana keessa. Hawaxuu kan jedhamu dameen gosa mandoo tokko garuu hedduminaan kan inni argamu aanaa Gooroo keessatti.
Kana malee aanaalee Gurra Dhaamolee, Madda Walaabuu fi Gindhiir keessattis akka qubatanii jiran as keessatti eeramee jira. Hawaxuun Malkaa Buttaa aanaa Gooroo keessaa hanga Madda Walaabuutti gosa qubatee jirudha. Wirtuun Kajawaa kan jedhamu aanaa Agarfaa keessa kan qubatee jiru yeroo ta'u, Angeetuu Madda Walaabuu keessas akka qubatanii jiran eerameeti jira. Godina Baalee keessatti wirtuuwwan balbaloota mandoo hammi tokko akka armaan gadii kanatti kaa'amanii jiru. Isaanis maqaan gosaa Sheelada jedhamu wirtuu Doonka jedhamu qaba. Maqaan gosaa Hunxe jedhamu wirtuu Aloola jedhamu qaba. Maqaan gosaa Hadaabbaa jedhamu wirtuu Bucha jedhamu qaba. Sinaana ammoo Hora Booqaatiin, Abbakara ammoo Dooyyoo akka ta'e, Sheedama Heeraroo akka ta'e, Doodaan Booraa akka ta'e, Abbayyuun Osogee akka ta'e, Gaalama Tulluu Dheertuu akka ta'e, Odomannaan Daangamoo akka ta'e, Meeshara ammoo Arassoo akka ta'e, Waanama ammoo Boqojjii Garjeeda Walaabu, Hawaxxuun ammoo Bulluko, Waaqe ammoo Bidiree, Sa'ida Mannaa kan jedhamu ammoo Haraccoo Jiinsaa akka ta'an eerameeti jira. Hordoftoota keenya, seenaa Oromoo hanga jaarraa 16ffaa kitaaba jedhu keessatti waa'ee qubsuma Oromoo Arsii isinitti himaati turre. Gama biraatiin daangaa armaa olitti tuqaman kan Oromoon Arsii jiraatan keessa darbee Waata, Cawwaa fi Adoonnaa kan jedhamanis gosoonni xixiqqoon qubatanii akka jiran ni himama. Oromoonni kunneenis gosoota sikkoon mandoo keessatti argamuu baatanis adeemsa seera gadaa keessatti kallattii isaan kennan Oromoota Arsii biratti iddoo olaanaa waan qabuuf kabajaan waliin jiraataa akka turan eerameeti jira. Waata kan jedhaman sikkoon mandoo keessa faffacanii kan qubatan yeroo ta'u, hedduminaan qubatanii kan jiran naannoo Haroo Dambala yookiin Zuwaayin. Cawwaa kan jedhaman immoo godina Baalee aanaa Sinaanaa Diinshoo naannoo Shaayya jedhamu qubatanii akka jiran eerameeti jira. Gama biraatiin Adoona kan jedhaman immoo laga Waabee fi Gannaalee eegalanii hanga daangaa qubsuma Somaaleetti faffacanii akka jiran seenaan barreessee jira. Hordoftoota keenya, kitaaba seenaa Oromoo hanga jaarraa 16ffaa jedhu keessatti waa'ee latiinsa qubsuma Oromoo Arsii isinitti himneeti jirra. Akka yaadattanii waa irraa barattan abdii qabna. Yeroo ittaanu dhimma biraa irratti fuulleffachuudhaan waan dubbisne irraa isin biraan geenna. Warri chaanaala kanaaf haarawaa taatan sabiskiraayib gochuun maatii keenya ta'a.